Yooyaa akkam jirtu kabajamtoonni maatii accounting tipsii egaa torban darbee waa'ee Excel walii wajjin jalqabnee turre introduction to Excel wajjin fudhanne Excel maal akka ta'e walii wajjin ilaallee turre jechuudha. Akkasumallee Excel for accounting and finance or accounting or business professionals kan jedhu walii wajjin ilaallee turre. Namni business keessa jiru namni saayinsii accounting barate tokko Excel akkamittiin eeggachuu qaba kan jedhu walii wajjin ilaallee turre jechuudha. Guyyaa har'aa kana keessatti immoo kan nuti walii wajjin ilaallu Excel interface yookaan immoo fuula fuulli Excel maal fakkaata qabiyyeewwan Excel keessa jiran akkaawuntaantoonni yookaan immoo namni akkaawuntingiidhaan hojjechuu barbaadu tokko namni biizinesiidhaan hojjechuu barbaadu tokko namni saayinsii biizinesii keessa jiru tokko akkamittiin Excel fayyadamuu qaba kan jedhu walii wajjin ilaalu. Hamma sagantaa keenyaatti nu hordofaa viidiyoo keenyaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuun hin irraanfatina like share gochuun yaadota keessan biraan ga'a namni hundumtuu digital skill barachuu qaba. Daai gara barnoota keenyaatti deemna. Thank you. Tole akkam jirtu maatii fi kabajamtoonni accounting tipsii akkam jirtu torban darbee waa'ee Excel walii wajjin jalqabnee kutaa tokkoffaa keessatti lecturii tokkoffaa kana keessatti kan nuti wajjin baranne introduction to Excel for accounting walii wajjin baranne akkasumallee teebilii kana uumnee turre jechuudha. Teebilii kana fakkaatu kan uumnee akkamittiin akka uumamu joornaalii yookaan immoo deebit kreditii baalaansii akkamittiin akka buufnu jettee akkaawuntii akkamittiin akka uumnu ilaalleerra. Tole egaa har'a immoo paartii lammaffaa tokkoffatti lamarratti Excel interface walii wajjin ilaalla. Akkaawuntaantiisiidhaaf egaa warri barachuu barbaadan hundi keessaniyyuu isin fayyada. Garuu introduction to Excel kan waliigalaa beginners levelidhaaf kan waliigalaa gadhiisee jira. Viidiyoon keenya kana ilaaluu dandeessu. Egaa inni kuni akkaawuntaantii qofaaf kan qophaa'e jechuudha. Yookaan immoo namoota saayinsii biizinesii keessa jiran akkaawuntiingii qofa osoo hin taane saayinsii biizinesii keessa hojjetan naggaadee yookaan immoo daldalaadhaaf nama waa'ee saayinsii biizinesii beekuu barbaadu waa'ee daataa analaayisii barachuu barbaaduu fi biizinesiidha jedhee yaada jechuudha. So har'a kan nuti wajjin ilaallu Excel interface walii wajjin ilaalla. Excel interface jechuun fuula nuti asirratti arginu kana jechuudha. Fuula Excel yoggaa bannu arginu kun maal jedhama? Excel interface jedhama. Jalqaba irratti waan nuti ilaallu ribbon jedhama. Ribbon jechuun faayilii irraa qabee aga kanaatti kan jiru kun maal jedhamu? Ribbon jedhamu jechuudha. Ribboniin wantoota baay'ee of keessaa qabata. Fakkeenyaaf foom ribbon gaafa jennu isa kana jechuudha. Foom ribboniin kuni as keessatti akka akkaawuntaantiitti wantoota nuti beekuu qabnu foom ribbonii keessa irratti kan irratti kiliik yookaan goonu lakkoofsa beekuu qabnu jechuudha. Lakkoofsa yookaan immoo numbers format currency akkamittiin currency akka seet goonu journal numbers currency accounting short date long date times percentage tracking more number formatting kana waggaa gadi kiliik goone nu baasa jechuudha. So kanaafi akka akkaawuntaantii tokkotti yookaan immoo akka nama saayinsii biizinesii keessa jiru tokkotti ishee kana beekuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Inni kaan immoo hoomiinuma keessaa kan biraan maal ilaalla? Alignment ilaalla. Alignment jechuun immoo kana jechuudha. Gara bitaatti, gara mirgaatti, gidduutti, ol, gadi kan jedhu kun alignmentidha jechuudha. Alignmentii kanallee beekuun nurra jiraata jechuudha. Fakkeenyaaf joornaalii jarii gaafa qopheessinu deebitii fedhitiin gara mirgaa fi gara bitaatti keessa seenanii yookaan immoo keessatti siqaniitti barraa'u jechuudha. Kanaafiyyuu isaan kanarratti alignmentii beekuu nu barbaachisa jechuudha. Inni kan biraan immoo ribbonii keessaa foormulaa taabii kan jedhutu jira. Foormulaa taab. Foormulaanii function libraryidha jechuudha. Foormulaan fakkeenyaaf foormulaa irratti gaafa kiliik gadi goonu foormulaawwan baay'eetu nu dhufa jechuudha. Fakkeenyaaf auto sum functioning, average, count number, maximum, minimum, recently warreen irratti itti fayyadamne kun financial formula warra jennu baay'eedha isaan kun jechuudha. Warri kun waan garaagaraatiif fayyadamna jechuudha. Kana yoo bira geenye sagantaa garaagaraatti itti fayyadamuu dandeenya. Garuu saayinsii nuti akkaawuntiingii keessatti, faayinaansii keessatti, biizinesii keessatti beeknu hundumtuu faayinaansii kana jala gala jechuudha. Kan biraan loojikii, if loojikii kan jedhu if true false and if error not or warra jedhaman hundumtuu loojikiidha jechuudha. Inni kan biraan text. Tekstii kana kan nu sirreessu jechuudha. Warra kun immoo
clear gochuudhaaf akkasumallee walitti concatenate gochuudhaaf walitti butuudhaaf waan garaagaraa gochuudhaaf itti fayyadamnu jechuudha. Kan biraan date and timing. Date fi timing illee weekiin, timing, time value, waggaan akkaataa kanaan as keessatti argamu jechuudha. Inni kan biraan lookup preference, lookup garaagaraa fayyadamnee yeroo tokko keessatti yeroo kan biraa keessatti shiitii tokko keessatti shiitii kan biraa keessatti kan ittiin barbaadnu function lookup jedhamu jira. H lookup, V lookup, hyperlink, index, indirect, match, offset baay'eedha bakka as keessatti kan nuti argannu jechuudha. Inni kan biraan mathematicsdha. Mathematicsii kana keessa wanti dhabame tokko hin jiru jechuudha. Cosine, sine, maaloo warra jedhamu warra mathematicsii keessatti beeknu hundumtuu as keessa jiru jechuudha. More function warra jedhamu immoo jiru statistical function, engineering, cube, information, compatibility function warra jedhaman baay'eetu jiru jechuudha. Kana hundumaa maal keessa arganna? Formulaa keessaa arganna jechuudha. Inni kan biraani akka accountantii tokkotti yookaan immoo kan nama biizinasii keessa jiru tokkotti kan nuti beekuu qabnu page layout jedha scale to fit. Page layout jechuudha. Page layout irratti kan arginu akkaataa nuti print goonu jechuudha. Fakkeenyaaf page layoutiin keenya margin isaa normal, wide, narrow, orientation isaa portrait, landscape, size isaa immoo akkaataa kanaan letters, legal, executive, print area, set print area fakkeenyaaf set gochuu dandeenya. Print area kana qofa ishee kana qofa naa godhe yoo jenneen fakkeenyaaf print area set the print area yoo jenneen kana qofa nu taasisa jechuudha. Ishee kana qofa addatti nu taasisa jechuudha. Kan biraan page print uumuu fakkeenyaaf page tokko page lama sadii goone page print akkamittiin akka uumnu as keessa jira. Kan biraan background galchuu ni dandeenya. Fakkeenyaaf amma nuyi accounting tips logo kana as keessa argachuu barbaade akkaataa salphaatiin akka amma seetta biyya kanas as keessa galchine accounting tips logo galuu ni danda'a jechuudha. Print titles bakka normally akkaataa nuti print goonu page layout keessatti arganna jechuudha. Inni kan biraan view keessatti immoo hide fi show akkamittiin gochuu akka dandeenyu. Fakkeenyaaf view keessa gallee fakkeenyaaf mata dureen kun akka inni sochoone yoo gochuu barbaanne mata duree tokko irratti kan goonee maal goona free space keessa gallee freeze goona jechuudha. Kun amma guutummaan isaa yoo akka barbaanne sochoone warri kaan hin socho'anii jechuudha. Warri kun hin socho'anii kun amma normally word edit irra waan jiruuf jechuudha. Irraa kaasee yoo barbaanne immoo sana irratti deebinee kilii goona unfreeze ta'a jechuudha. So erga hamma kana ilaalle booda formulaa baarii fi neemii akkamittiin akka fayyadamnu walii wajjin ni ilaalla jechuudha. Akkamittiin akka fayyadamnu walii wajjin ni ilaalla. Isa kana dileer gooneetu akkaataa kamiin akka hojjennu walii wajjin ilaalla. Name box left shows the active cell address for example C5 yoo gochuu barbaanne C5 kun eessarra jira C jennee asirraa immoo 5 asirratti humna jechuudha. Kuni walitti maal jedhama C5 jedhama jechuudha. Inni kan biraan fakkeenyaaf formula baarratti write actual formula never delete the formula here without checking fakkeenyaaf formula tokko set erga goone booda akka inni delete hin taane loo gochuu yookaan immoo never delete akka hin taane gochuu ni dandeenya. Fakkeenya tokko fudhannee haa ilaallu. Illustrative example, setting up professional number formats scenario, you have raw revenue kuma kudhan qabnaa jennu kuma kudhan kana galchaa'ee jedha. Kana galchuudhaaf asirratti kiliikaa goonu asirratti kiliik goone maal jennaani revenue jedha. Revenue then asirratti maal jennaa fuulata irratti immoo kuma kudhanii jedha. Kuma kudhan jennee galchina jechuudha. Amma gaa interaaktiinitti jiru set specially select B kana select goonu irratti kiliik goone irraa go to home tab member group. Home tab jennee deemneetu member group kana keessa galle. Bakka kana jechuudha member group kana keessa yoo gallu maal godhaan jechaa jira accounting format godhaa jedha. Accounting format kana gaafa kiliik goone exactly maal godhaa qoodduu gidduu galchaa dhumarratti immoo dootti godheetu sa'aatii yeroo dheeraa godhaa fuulduraan immoo doolaara galchaa jechuudha. Amma argitanii doolaar galchee jira jechuudha. Then kan nuti argannu maal jechuudha doolaar value arganna jechuudha. Kan biraan click increase decimal button keenya akka inni increase gochuu ni dandeenya. Fakkeenyaaf kan akka inni dabalu gochuu ni dandeenya jechuudha. Akkuma kanatti click godhee jirutti iddoo kana dhufnee decimal button keenya decrease increase akka inni dabalu gochuu ni dandeenya. Lama qofa akka inni godhu gochuu ni dandeenya jechuudha. Akkaataa kanaan dabaluu ni danda'a jechuudha.
Yoo yaa'u akka Awuroopaatti jirru yoo ta'e immoo fakkeenyaaf Awurooppaan immoo akka nuti immoo Itoophiyaa keessa jirra. Ishee kana gara qarshii Itoophiyaatti akka jijjiiruu barbaanne asuma irra dhufne doolaar vaaluu kan irratti kilik gooneetu more accounting formats kan jedhu kana keessa dhufna. Janas keessaati doolaarri isheen kun nuu baatii doolaara kana irratti kilik gooneetu Itoophiyaan bir kan jedhu barbaanna jechuudha. Itoophiyaan bir. Birrii Oromoodha yaa normaalii. Birrii Oromootiis gochuun ni danda'ama jechuudha. Itoophiyaan bir normaalii amma barri bara AI waan ta'eef waan hundumaa sirreessaa jira. Birrii Oromoo waliin sirreessee jechuudha. Professional not always use accounting format, not currency. Yeroo hundumaa kan nuti gochuu qabnu accounting format fayyadamuudha kan jechuudha. Currency yoo formatii goone currency ta'uu qabu jechuudha. Accounting format allows dollar signs and decimal points and they put negative number in parentheses. Fakkeenyaaf 1000 instead of minus 1000 yoo qarshii ta'e jechuudha. Akkaataa kanaan nuu kaa'uu danda'a jechuudha. Egaa guyyaa har'aa kana keessatti kan nuti barannee Excel interface yookaan immoo fuulli Excel kun maal fakkaata kan jedhu wajjin barannee jirra. Bal'ina barnoota kanaaf immoo viidiyoowwan darban duuba deebi'aati ilaalaati. Excelin akkamittiin akka jalqabamu eessaa akka wal wajjin kan nuti ilaalle ni jira sana hordofaan isiniin jedha. Waan hordoftaniif guddaa galatooma. Viidiyoo keenyaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuu hin irraanfatina, like godhaa, share godhaa. Akkasumallee toora teelegiraamii irra waan isinii kaa'uuf teelegiraamii keenya baa'oo irra jiru. Akkasumallee TikTok keenya baa'oo irra jiru seentanii hordofuu dandeessu. Guddaa galatooma. Baay'een isin jaalladha. Bye bye. Sababa walitti deemna.